Maqaan kiyya Shuumii Ayyalaan jedhama. Ogeessa eegumsa midhaanii misooma qonna aanaa Hexoosaati. Iddoon amma itti argamnu kun ganda booruu Cilaaloo jedhama. Akkasumas daangaa booruu Jaawwiitiin gandoota lama daangaa irratti argamna. Inni guddaan har'aa ganda kana dhufneef sakatta'iinsa fi deeggarsa dhibee waagii irratti gaggeessuu fi dhibee waagii bara kana. Kana bara 2009 oomisha bara 2008 faca'ee bara 2009 argannu irratti jechaadha. Rakkoon kun bal'inaan kan mul'ate baay'ee bifa hammaataa ta'een kan mul'ate ta'uudha. Waagii jechuun egaa dhibeen waagii ka'umsi isaa fangasiidha. Fangasiin baay'een ijaan mul'achuus baatu meeshaa ammayyaawaatiin sirriitti kan mul'atu ta'ee fangasiin kun ammoo qilleessaan baay'ee kan deddeemu ta'uusaati. Kanaaf fangasii kanarraa ka'eeti dhibeen waagii kun oomisha keenya irratti rakkoo guddaa kan geggeessu ta'uusaati. Egaa haalli jalqabbii isaa inni duraa afaan Ingiliffaatiin ispoorii jedhama yookaan mallattoo waagii xixiqqootu baala. Fangasii kan jedhamu kun egaa ijaanillee amma hin mul'ata. Akka bifa keelloo fakkaatee baala magariisa irratti kan mul'atu. Akkasumas baala gara bifa daalachaatti kan magariisummaarraa gara bifa daalachaatti yookaan keellootti jijjiirudha. Inni kun of ijaareet bifa amma waagiin asirratti mul'atu kun waagii keelloo jedhama. Of ijaareet sararaan baala irratti kan mul'atu ta'uusaati jechaadha. Waagiin kun deemee baala kana guutumaan guututti gara daalachaatti yookaan gara keellootti naannessa. Baalli immoo daalachate jechuun dhiyana qopheessuu irratti waan laafuuf oomishni asirraa argamu oomisha gadi bu'aa jechuudha. Baalli faffacaatii waagii kanaa qilleessan waan ta'eef guyyaa 2-3 keessatti maasaa baay'ee waliin ga'uu danda'a. Kanaaf haalli itti isaan addaan baafachuu danda'an dursanii galgalaaf ganama maasaa ofii yoo laalan mallattoo geengoo kan fakkaatu iddoo tokko tokkotti kan mul'atu ta'uudha. Maasaa keessatti yeroo san tarkaaffii hatattamaa irratti fudhatamuu qaba jechaadha. Kanaaf mallattoon kun maali? Fakkeenyaaf harka ofiitti irratti yoo laalan mallattoo keelloo kan fakkaatu yookaan akka naannootitti irdii kan fakkaatu jechaadha. Baala magariisummaa qabu san irratti faffaca'ee kan mul'atu ta'uusaati. Akkasumas sarara isaa eeggatee kan mul'atu ta'uusaati. Yoo barbaachisaa ta'e harkaanis akkanatti tuqanii laaluun hin danda'ama. Harka ofiitti irratti irdii kan fakkaatu yookaan barbarree kan fakkaatu ni mul'ata jechaadha. Kanaaf kana yoo argan hatattamaan oolanii osoo hin bulle tarkaaffii barbaachisaa ta'ee qoricha osoo addaan hin fooyin qoricha yookaan summii waagii kana ittisuu danda'u itti afuufamuun dirqamaa jechuu barbaanneetti. Waagiin kun keessattuu bara kana gandoota baddaa qilleessa baddaa qaban kanarratti baay'ee kan babal'e ta'uu isaati. Maalii fi jiidhinsii fi halkan jiidhatu jira. Guyyaa ammoo aduun bakka jiru kanatti kan babal'atu ta'uusaati uumama isaatiin. Kanaaf haalli itti maasaa baay'ee qabee jiru baay'ee kan nama yaachisuudha jechaadha. Bara kana maasaan kunillee akka carraa ta'ee saniin waagii keelloo qotee bultoonni bara kana tarkaanfii daddafiisan yoo irratti hin fudhatin oomisha midhaanii qofa osoo hin taane haftee midhaaniitis kan hin argamne ta'uusaa hubatanii yeroo gabaabaa keessatti summii adda addaa fakkeenyaaf kan akka tiiltii kan akka reeksidoo naativoo kan jedhamu kana yoo xiqqaate lafa heektaara tokkotti marcaa yookaan ittiin afuufassan marcaa 10-12 afuufamuu qaba jechaadha. Hatattamaan 7-2 irra deddeebi'anii maasaa ofii guyyaa guyyaadhaan sakatta'anii afuufuu qabanii kan jedhu ergaa guddaa
akka waajjira misooma qonnaattis taanee kan dabarsinu ta'e akkasumas deeggarsuun immoo galgalaaf ganama qotee bulaadhaaf goonu kana caalaa daran itti fufuu qaba. Egaa sadarkaa baalaarraa yoo kan darbu ta'e waaqiin kun yookaan dhibeen kun mataa midhaanii keessa seene jechaadha. Mataa midhaanii keessa yoo seene fayyisuudhaafillee baay'ee tokko nama kan rakkisu ta'uusaati. Maasaa amma yeroodhaaf maasaa muraasa mataa keessa kan seene waan jiruuf waaqiin kun isa laalla jechaadha. Egaa maasan amma yeroo ammaa kana keessa seenne kan waaqiin gara mataa isaatti ol naanna'e baala bira darbee gara mataa isaatti ol naanna'e ganduma jaawwii cilaaloo kana keessatti isin agarsiisuuf jechaadha. Mataa keessa yoo seene fayyisuun isaallee baay'ee tokko kan nama dhibu ta'uusaati. Mataa keessa waaqiin yoo seene yookaan ispooriin isaa yoo seene fayyisuudhaafillee baay'ee rakkisaa kan ta'uuf maaliifi mataa kana keessa qorichillee seeneetoo yookaan summiin nuyi afuufnu seeneetoo balleessuuf baay'ee tokko nama dhibe jechaadha. Akkasumas immoo hin dhokata as keessa. Hin dhokata waan ta'eef as keessa yoo seene mataa kana keessa yoo seene qoricha adda addaatiin to'achuunis baay'ee rakkoodha. Kanaaf qotee bulaan sadarkaa osoo maasaa hin seeniin sadarkaa baalaatti qoricha summii adda addaa fayyadamuun dhibee kana to'achuu akka qabu galgalaaf ganama hojjechuu qabna. Akka naannoo kanaatti qotee bultoonni naannoo kanaa maasaa ofii sirriittis kan hordofan hin jirani. Akkasumas immoo namoonni immoo muraasnillee maasaa ofii kan hin laalin hin jirani. Kanaaf mee yaada isaan qaban akkasumas muuxannoo isaan qabanis nuuf dabarsan jechaadha. Qotee bulaa tokko isiniif affeera. Isin mee amma qotee bulaa jiraata naannoo kanaati nuyi akka carraa ta'ee maasaa kana sakatta'iinsaaf baanee asitti isa agarre mee maqaa keessaniif ganda keessan nu ibsa. Caarraa nuu kennitaniif galatoomadha. Maqaan kiyya Gazmuu Maammoo Dabalaa jedhama. Gandi kiyya ganda jaawwii cilaaluti. Jiraata ganda jaawwii cilaaluti jechuudha. Egaa isin amma wanni isin gaafannu mee waaqii mee akkamitti hubattan waaqii? Waaqii jechuun dhibee badaadha. Gizee amma kana wanni inni hin balleessine tokko hin jiru. Isaa qorichi qamadiin kun waaqii kana qabaate taanaan inumaa surumaa midhaan fireedhaa hin godhatu. Abadana midhaan godhachuu dhiisitii galabaan isaatu bu'aa hin qabu. Garuu gargaarsa mootummaan nu godhurraa qoricha adda addaatiin fayyadamaa jirra hagamma. Haa ta'u malee oduma fayyadamnu attaqaakam hin keenya garagara. Ani misaaleedhaaf midhaan kiyya hoo lafa koo kunuunsu kan na ollaa jiru kan daarii kiyya jiru waan hin kunuunsineef ani dhibee kana takalaakkaluudhaaf yoon qoricha adda addaatiin bultii 15 bulii 10 hoggaan itti godhu namichi sun waan ittiin gooneef inni ogguma san kan afuufame isa irraa kan afuufamutti waan darbuuf kuni dhibee badaadha jedhee tayyaadha. Hubaatii waaqiin kun geessu amma haga tokko hubattanii jirtu isin mee akkamitti ofirraa ittisaa turtan maasaa keessan irraa isin bara kana bara 2009 kana jechaadha. Ani haga ammaatitti lafa tushaa tokkootti irratti malakkaa 4 nan afuufaa jira. Rooksidoo. Malakkaan 4 sun akkamitti akka sirriitti inni fixeessi luka kiyya na gajabsutti akka sawunnatiin kiyya gajabutti na fuufaa jira. Kanaaf eenyummaanuu qote bulaan kamiyyuu waliinan gaabichaa odoon ta'in lafa tan akkanattan haga kanaan malakkaa takkaan malakkaa lamaan olii waliin gaa odoon ta'in irra dhaabbatee akka sawunnatiin isaa fixeessa ganamaatitti akka jiidhutti sabili ofii irra deemee raachaachuu qaba. Meeshaan amma akka maasaa keessaniitti ofirraa. Ittisuudhaaf carraan isin gootan baay'ee bal'aadha. Qotee bultoota ollaa keessan jiranii fi fakkaattota keessaniif ergaan isin dabarsitan maali? Wanni ani dabarsu akka aanaa heexoo isaatitti akkuma guutuu biyyaatitti wanti kun waan badaa waan ta'eef kamiyyuu qote bulaan kamiyyuu akka kootittis wanni sammuu kiyya keessattis yaadu guyyaa guyyaadhaan sabilii ofii irra deemee to'atee qoricha barbaachisaa ta'u. Gara inni jirutti deemee barbaadee kamiyyuu midhaan kiyya hin tuqamne odoon ta'in qaddamee gandaaf gareef gooxidhaan to'atame raccaamuu qaba jedheetii yaadaan akka guutumaan guututti yoo akkas hin ta'in hin ulfaata wantichi jechuu barbaadan. Yaadaa fi ogummaa qabdan akkasumas muuxannoo qabdan qotee bultoota naannoo keenya jiraniif nu dabarsuu keessaniif galatooma isiniin jennaa bara gaarii isiniif haa ta'u. Isinis galatoomadhaa nuuf jiraadhaadha.
rabbi jalatti nullee mootummaa wajjiniiwwan jiraannuuf dhuftanii aguma kana rakkina keenya dhuftanii nu arguudhaaf nullee immoo rakkoo keenya isinitti dabarfachuudhaaf baxaamitti waaqa jalatti isin galatooffannaa kabajamaa nu kabajanii nutti dhuftanii kana nu haasofsiisuudhaaf wanti waliin bishaan haga jiru haga deemu waraabbatan haga dhaqqaba waraaban haga dhaqqabin immoo irraa deebi'an. Haga namaatiin dandeenye haga rabbiitiin yoo dadhabne waan nu goonu hin qabnu isinillee nu wajjiniin turaa'in jechuu barbaada. Akkuma laaltan kana bara kana dhibee waaqii kun baay'ee yaachisaa fi baay'ee kan qaamni hunduu itti tattaafateetoo ittisuu qabuudha waan ta'eef namni kamiyyuu maasaa bifa wal fakkaatuun maasaa ollaa jiru hundinuu galgalaa ganama sakatta'ee summii argate. Doozii barbaachisaa yookaan akkaataa qajeelfamaatiin akka itti afuufuu qabu ergaa isinii dabarsinaa galatooma. Hey,